Arkol kaasa. Cabsiitee karaa baasta jireenya namaa laatta. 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 Harka keessan laphee ragaatu. Sagalee Waaqayyoo keessaan iddoo tokko dubbisee akkas naan jedha Waaqayyo. Hafuura wal xaxaa. Hafuura dhaloota kana nyaate. Har'an gubee biraa deebisa. Dhukkubsatoota baay'een hin fayyu. Mana keessan jireenya keessan kan isin jibbisiise har'a hafuurichi waraanama. Namni tokko ameen. Isaayyaas boqonnaa 57. Lakkoofsa 18. Hanga 21tti nan dubbisa. Ani karaa isaa argeera. Garuu isaan nan fayyisa. Isaan nan geggeessa. Deebisees isaan nan jajjabeessa. Warri rakkatan afaan isaaniitiin akka na galateeffatan nan godha. Nagaa warra fagoo jiraniif nagaa warra dhiyoo jiraniis haa ta'u. Ani isaan nan fayyisa. Warri jalloonni garuu akka galaanaa hunkuramee boqonnaa dhabu. Sagalee keessan ol kaasaati jalloonni boqonnaa dhabu jedha. Nageenyaan. Jedhaa. Maqaa gooftaa Yesuusiin hafuura sin rakkise boqonnaa dhoowwadheera. Boqonnaa dhoowwadheera. Galateeffadhaa. Akka isaan dhaasa dhoqqee jalaa kaasee bishaan booressuuti jedhe. Waaqayyo koo ameen. Waaqayyoon koo warri jalloonni nagaa hin qaban jedha. Harka ol kaasaa gaafa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka tokkoon keessanii ibidda kaa'eera. Qophaa gaafa. Harka tokkoon keessanii ibidda kaa'eera. Ibidda budaa waraanu. Ibidda xonqolaa waraanu. Ameen. Hafuura du'a baatee deemu. Ibiddi gubuu gad dhiifama. Oluma kaasa. Qal jedhaa baddaa. Amma Waaqayyo harka namoota baay'ee irra ibidda buusa. Hafuurri dukkanaan dhaabbatu. Ajjeesuuf kan baheen dhaabbatu. Dhiiga dhangalaasuu kan bareen dhaabbatu. Amma ibiddi itti qabata. Utaa! Digim! Iyyaa baaddoo jirtanii hafuurri budaa hafuurri xonqolaa. Danda'anii dhaabbatan. Raasa harka keessan. Bayyeesu jedhame. Raasa. Bayyeesu jedhame. Oluma kaasaa qabu. Danda'anii dhaabbatanii. Hafuura budaa haa ta'u, hafuura xonqolaa haa ta'u. Nan ajjeesa kan jedhu. Biyyaan fuudhee ba'a kan jedhu. Maatii kan jibbisiisu. Zarii irraan dhufe kan jedhu. Baasa. Iyyaa kooti rafi. Qabeenya nirkaa saama kan jedhu. Utaa bageetaa baay'isuusu. Namicha nan ajjeesa jira. Iyyaa kooti. Baasa. Isti bayyeesu jedhame. Jedhaa. Kootu. Iniyyuu danda'anii dhaabbatanii. Waldaa kana keessa ibidda Waaqayyoo jira. Baasa. Danda'anii dhaabbatanii. Ulfan irraa baasa kan jedhu. Abbaa warraa haadha warraa kan wal jibbisiisu. Nama du'aa gidduu kan bulchu. Kootu. Na ilaali. Kootu giifti. Kaayi tolu. Kootu. Ana geeffadhu. Iyyi gad. Fida achas fidi kootu. Mucaa kana budaan nyaate. Hafuura budaati.
Mee Waaqayyo ijaabaa jedha. Waaqayyo ijaabaa jedha. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Mee raasa. በኢየሱስ jedhame. በኢየሱስ ilaali. Hey, what? Ajjeesudha. Zim jedhi. Hey, waa. Keyboard mu. Zim jedhi. Hey, zim jedha. Hey, wacha kee dhaal. Yes. Hey, kaatani maqaa Yesuus. Maal jira? Ajjeesuni. Iji keessa baay'een. Hey, galateeffadhaa. Kaas lafa. Kaas. Maal jira? Iji keessa. Tokko. Walitti dhufa Yesuus. Kibiri kabbaale. ilillee jabaasa. Hingaluudhuuni mana koo hingaluudhuuni karra koo randarbuudhu. Na ilaali. Zim jedhi. Na ilaali. Walu. Mee bakka Yesuus jiru birmadummaa jira jedha. Bakka Yesuus jiru birmadummaa jira. Olu taala hamni jedhaadha. Eenyuti qabu barbaada? Har'a Waaqayyo rakkisaa keetu hidde qabsiiseera. Noora. Booda itti deebina Noora wanti kun rakkisaadha. Gadi baadee garannu. Kotta as ilaali. Ishee maal jira? Nana ajjeese. Noora. Maal qabdi? Ilaala. Jii kun utuu raawwatamin of rarraastee akka isheen ajjeeftuuf Waaqayyo garuu gidduu galeera. Waaqayyo gidduu gala. Mee warri narraa kufaa eebban guuree galatan in agartu daqiiqaa muraasa booddee fuulli keen jijjiirama. Dhibee baattee dhuftu lafa keessa deemta. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Ameen. Meshek godhe diina koo irrajjata miilli koo Walgaltole diina koo irrajjate miilli kaleessa kan nagaade miila koo jala haale jawwichi nafaaf yaade miila koo jala jawwichi nafaan bane. Jaarsa jaartiin jedhu giddu tokko sirra bu'aara. Mee sagalee guddaadhaan karaa guddaan deema jedha. Karaa guddaa. Jedha. Waldaan kun karaa guddaa deema. Ameen. Hojjetoonni waldaa kanaa karaa guddaa deemtu. Maqaa Yesuusiin ameen. Barsiisa karaa guddaa deemta. Karaa guddaa deema. Mee karaa guddaan deema jedha. Karaa guddaan deema. Dibata karaa guddaa si deemsu irra buuseera. Ameen. Fayyaa godhe diina koo irrajjate. Fayyaa godhe diina koo irrajjate miilli koo. Honce irraa waa rukunnu? Eeyyoo barbaada? Booda irraa rukunna? Kabbeen inni rukunna? Eenyu kan barbaadu? Ati Pente dadhabduudha moo gobosiidha? Gobosiidha? Isti namni gobosiidha? Harka laala. Ani koo Yesuus kooti hojjetaa gobosi ta'ee honcee keessaa kutee bahe. Har'a miila keerra bidda bu'a. Akkas naan jedhe Waaqayyo. Hafuuran biyya kana keessa raasuun qaba. Ameen. Narraasa. Ameen. Narraasa. Abaddaaka miila. Namni shamitti qabu qofa.
Shamisi kan kau shamisi abas. Ego parpat jar tinje. Berbada. Mena berbada. Kau kalalin jenne sini rak. Kalal jere ra. Mewar kalal jere. Amma ka t-shirt kamu t-shirt bas. An sufi kon basu gati sa wuddi. Ina kamu. Baredu. Bijama na istajajille ramanga. Amen. Kalli da bashish. Amen balunji. Mena masbiratin guddinni ke karaa Yesus malee karaa biraan jirani. Ati nama Waaqayyooti. Biyyara naannoo ta'uu siin jechuu baadhee kun gaadha. Sigaa. Harkatti qaba ati nama Waaqayyoo jedhani. Itti maat. Itti maat. Ati itti maat. Lolli ammaa kun immoo jedhani. Sirraa deebi'a jedhani. Egaa oncee yaa Waaqayyo awwaara kana keessaa humna keetti naayiti. Humna karaa guddaa deemsisu. Caccabsitee asiin geesseetta. Waa diiddee asiin geesseetta. Ulfina kee keessa jira. Godaannisa kee keessa jira. Maqaa Yesuusiin wanti ittiin mormu cabee. Qophaa'e. Eeyyuu baas. Namichi kun naan jedhe Waaqayyo. Har'aa jalqabee sammuun isaanii. Lammii injiru saawudi. Ciao. Ati immoo eessa dhufte? Kot. Maal ta'a yeroo gara dhufte? Najala caccaba. Caccaba. Har'a booddee caccaba. Har'a booddee hin caccabu sooftii as bullee. Been raata. Kanu ni mana keenya. Ta'uu baannaan kottu ginciiti morma na qabi. Akka itti baastu. Naxalaa baasa. Baasa naxalaa baasa. Ragada Yesuusii fi socho'iti. Raasirraa. Dabali. Mayyakkoode diina koo irrajjate miilli koo. Mayyakkoode diina koo irrajjate miilli koo. Mayyakkoode diina koo irrajjate miilli koo. Kaleessa kan nagaate miila koo raasirraa. Jawwichi nafaan bane miila koo jalaane. Kaleessa kan nagaate miila koo jalaan. Jawwichi nafaan bane miila koo jalaane. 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 Hingalu duuni mana koo hingalu. Maato hingalu duuti mana koo hingalu. Ajaja baasee warri duuyaa galoottani dhaabadhaati. Kottu raani mee namni du'an barbaadu. Sodaattu wayii sodaatu nan beeka. Mee warri du'im galootan. Inni mana keetti ergame hin rukutama. Hin faarfanna. Qophaa'a dubartii ol figidduu abaan. Qophaa'a. Hingalu duuti mana koo hingalu duuti karra koo rangalu duuti. Hingalu duuti mana koo hingalu duuti karra koo rangalu duuti. Ajaja baasee gootaatu murtootti kenne. Ergamaan du'aa mana koo akka hin seenne. Ajaja baasee gootaatu murtootti kenne. Ergamaan du'aa mana koo. Hingalu duuti mana koo hingalu duuti. Hingalu duuti mana koo hingalu duuti. Hingalu duuti mana koo hingalu duuti. Hingalu duuti karra koo hingalu duuti. Hingalu duuti mana koo hingalu duuti. Ajaja baasee gootaatu murtootti kenne. Ergamaan du'aa. Hingalu duuti.
koo rangalu duuti hingalu duuti mana koo hingalu duuti hingalu duuti karra hingalu duuti ajaja baasee gooftaatu murtooti kenne ergamaan du'aa mana koo hingalu duuti kakubaanne akkamitti doona kakubaanne akkamitti doona kakubaanne akkamitti doona kakubaanne akkamitti doona iji namootaa gara biraa eega waaqayyo garuu sumaanidhaa hiika iji namootaa fagoo eega waaqayyo garuu sumaanidhaa hiika ammalalata harralalata ammalalata harralalata nidai ammalalata Icha kana lala kot Nora kot afro mora Zando Baka hey boy nailali uje Mama sana mara uwe Darma ta dap go Baka tai Nora Noru gash Noru ngalta me wari kam madarta Hallelujah Ish Sagale waaqayyo keessa addo tokko daqiiqaa muraasa fayyadama isa booddee waan hojjenna me warra hojiidhaan dhuftan hojiidhaan warra dhuftan ish eebba fudhachuu moo abaarsa fudhachuu dhuftan beektu miti waan ta'e nan tuqinaa agasin hin tuqu abbaan koo adda amin jedha leenca koo yesuus abiyye waaqayyo kanaan jedhe miila keessan gar tokko kan nagaan isinii kenna soba maali jiratta isin abayyu jaarsi fayyeera bakka kanumaan galateeffadhaa waaqayyoodhaan ish macaafa moototaa isa lammaffaa baafadha daddafaati halkan maal godha booda harmeen seen jirtu haatiin jirtu ke waamaa qaba eessa dhuguma galanni waaqayyoof haa ta'u macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa lamaa garuu boqonnaa afur lakkoofsa 8 irraa kaaseen dubbisee dhuma deema no boqonnaa lama lakkoofsa 19 irraa kaasee as ilaala mee dibata jedhame maayetta har'a ibidda walirraa cine sirra bu'a namni kana amiin jedhe amiina jedhu Elsaayi namni jedhamu kuni nabiyyi wayii raajii waaqayyoo gargaaraa Iliyaas kan turedha Iliyaasin faana kan turedha as ilaala xumureera namni Elsaayi jedhamu kuni akkuma bara keenya ammaa baay'een keessan qotee bulaa saba taatanii fi qotee bulaa ture waaqayyo garuu gaaf tokko Elsaayi irra saba yaada qabuuf haqixaacaatti jijjiire har'a waaqayyo daandii sitti jijjiira maaltu ta'a beetta gaafa waaqayyo daandii jijjiire isa hektaara kuna irra qottee dadhabde lafa sangaa tokko irraa eebba guurtee galta mee sagalee guddaadha waaqayyo daandii jijjiira jedha waaqayyo daandii jijjiira waaqayyo maal jijjiira daandii jijjiira waaqayyo gaafa daandii jijjiiruu akkamitti jijjiira yoo jettanii isa yaada keessan hirkaa fuudhee isa yaada isaa keessa sin buusa jalqabisaa garuu mi'aawu maalan jedhe
Gaaf tokko na yaadata paasterii faana yaadatan ta'e hin beeku. Namichi tokko dabuu biyyaa dhufe waldaa keenya paaster. Namichi dhufe akka jedhe arraajes hin beeku jedhe. Mul'ata argee hin beeku jedhe. Garuu mucaa kana irratti mul'ata argaa jedhe. Maan ennaan duwwaa taatus nagaa keessanii beeloftus maal taatus eebbi kee as keessa siin jedha Waaqayyo naan jedhe. Hangaafa sana birrii mana kiraa iyyuu kaffaluun qabu. Obboleessi tokko muqanii biraa waldaa dhufe. Samoona waldaa paasterii waalite immoo ana duwwaatu malee irraa jamu. Anumaa ka'e Yesuus. Kanaaf na dhukkubsa waan keessan paaster na eeyyisiisa. Kottu naan jedhe. Taa'i mee naan jedhe. Nan taa'i. Namichi maal qaajjaan jedhe gaafas. Dhuguma Waaqayyo naaf adiisu. Mee birrii nama hayrii naan jedhe. Makee yaada keenatti iyyitaa garuu waan ani rumite ofiiyyuu waan nyaadhee buluun qabu. Harka ol kaasi. Waa sirkaa fuudhee waa sii kenna. Warri ginciidhaan dhuftan eebba guuraa galaa. Waa sirkaa fuudhee waa sii kenna. Waaqayyo gaafa sitti dubbatu haala kee ilaalee utuu hin taane haala kee gara sitti dubbata. Achumaan hiri birrii naan jedhe. Jedhe miraame. Maayinaan dhaloota baay'ee beebbataata siin jedha Waaqayyo naan. Deemuyyeedhaan namichi islaamumaa taphattabaan jedhe. Dhiisin taphattabu Waaqayyo waan godhu hin beektu. Anuman nama ta'e nama gargaaraan jedhe. Mee sagalee guddaadhaan anuman nama ta'a jedha. Yaa namoota qophaa taftanii jirtanii qophaan jirtanii ameen. Hin agartu. Waldaa kanatti dhuftanii dhugaa baatu. Waaqayyo mana nama baay'ee nan jijjiira naan jedheera. Haqitaachaan harkaa jijjiire. Isa booddee qanii biraa immoo kan naan jedhe Waaqayyo. Barriitti fuula kee duraa qabdu naan jedhe. Bara eebba keetti baatu naan jedhe. Eebba keetti baata jedhee gaafa nasii dhufu qoonceetti lafaan dhadha'e. Ba Yesuus hin jedhame. Waaqayyo maal jedhe eebba keettan si baasaa jedhe. Gaafa dhufu eebbatti ba'u miti guyyaan dukkana. Asan ilaale muka tokko garana jira. Yoon du'e asitti na awwaalani jedhe. Abdiin hin jiru ba. As ilaalanii achi ilaalanii wanta abdatan hin jiru. Guyyaan dukkana halkanii dukkana harka ol kaasi. Akka dukkanaa itti nafu. Akkuma isin beektan immoo lola koo beektu. Inni kaan dullaa guuree dhufa. Inni kaan si waraanaa dhufa. Mee warri beektan? Beektu. Gaaf tokko akkana jedhe Waaqayyoodhaan. Erga na ajjeesuu barbaadde daftee lafa nan buustuun jedhee. Halkan walakkaa gara koo dhufe gara keessa na dhufu. Amma kiristaanaa qabsee nuyi maaliin beekamna beekta? Kakuun kiisii nu guutuu birriin kiisii hin jiru. Kakuu garuu qabna. Qabna bakka. Kun immoo nu ga'a. Nun ga'u. Absiitee karaa baasta baasterii irraan bare faarfannaa kana immoo jireenya namaa laattaa jedhame. Kana booddee gaafa naagamu falan fale. Akkana jedhe yaa seetanaan jedheen agabuu keetti cimsi ani jilba koonitti cimsaan jedhe. Gaaf tokko hin dagadhu. Yeroo darbe galoo shoo irra haaseera TV sana irratti. Nan gadde gar malee. Hamma danda'ame akkoon koo kun immoo na dandeessi nan dadhabdu. Wanti isheen kennitu har'a amma filadhee san nyaadhu na dhukkubsarra. Ammatu akkoon koo dhoqqee wayii akka goote faana keessee naa ta'a. Hedduu koo mushurraa koo naa jiraadhu. Garaas naan kutattu ati. Mucaa koo yoon gadi bayyaana ture. Mucaa koo eessa keessanii eessa jiraa? Yeroon akkoo jedhu dhuftee. Haadha koo kan na irraanfachiise isheen. Kanaafi galanni Waaqayyoof haa ta'u falan falee gaama. Natti cimnaa hin akka godhe. Halkan faarfachaa bullaa guyyaa faarfachaa oole. Kana keessa agabuun narraa galagalte. Gaafa guyyaan ga'e edhaame. Edhaame. Waaqayyo namatti hin bannu. Sitti bannaan immoo sirraan caamsu. Dafee hin banu bannaanoo gaaddisee fa morma qabe ginciidhaa fide. Amma isin ittaan kolfama sila maal dhabdan maal jiiti bari morma keessan qabee isin fide. Hin jedhi bulu. Guyyaa tokko sa'aatii 9 ta'e nan sooman jedhee. Utuun jiruun kufa gaafa naagamuun biyyoo arabate buufadhe. Abjuuma keessa hojii tokko wayyaa dhiifatee biddeena afaan naqaadha. Yeroo achi ga'u quufeera. Harka ol kaasi.
bakka abdii kutattee jirtutti Yesuus siif mul'ata. Yesuus siif mul'ata. Wangeelaa Waaqayyo kaasaa kaffala beektaa. Dhugaa nama lafa kanatti gadi kaffale qaananii dhugaa baastee dhuftanii qaanoftan firootis hin qaanoftan waa fudhattanii galu. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Waaqayyo bara sana dabarseetu guyyaa sana dabarseetu guyyaa isaatti kakuu koo raawwate. Kakuun naa raawwate kanan jedhu immoo sababii waa mijatee hin mijan. Sababii abbaan koo addaan irraan baaneef. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaaf. Waaqayyo kaa kana godhe. Elsaa'i fi Iliyaas wal duukaa jiru. Gaaf tokko garuu lafa qotiisaa jira. Waaqayyo Iliyaasiin gara Elsaa'iitti erge. Sababii Elsaa'i barbaaduuf Iliyaas dhaqee tuqe. Hafuurri Waaqayyoo gaafa nama tuqu isa biyya lafaa sirkaa fuudha isa gubbaa sitti kenna. Maqaan Yesuus Kiristoosiin hafuura qulqulluudhaan tuqamaa. Kana booddee namichi gabareen nama 11 qotu 12ffaan kan saatee cimdiin akka yeroo sanatti gabaree beekamaadha. Hojjetaan akkasii si duukaan bu'anii eenyuudhaan amma baay'een keenya gaafa waldaa dhumnu halleeluyyaa halleeluyyaa hin galu duuti mana koo hin galu duuti jedha. Yeroo asii gadi baanee immoo manatti gallu funyaan keessaa baasu waliin jenna. Seexanni immoo maal siin jetti? Sila na guggubaa turte amma immoo goo addunyaa koo taate siin jetti. Kanaaf dhibeen duddaa nunniisu kanaaf dhibeen garaachaa nunniisu harka ol kaasaa. Maqaa gooftaa Yesuus hafuura qulqulluu isin haa tuqu. Maaliif beektu? Hafuurri Waaqayyoo namarra buuna karaa guddaa deemutu jira. Ameen. Kanaaf Iliyaas dhaqee irra buuse. Asiichi deebi'eetu qotiyyoosa qabus waan jirus qaleetu fayyaa keessanii duukaa kute. Maqaa caalu maqaa gooftaa Yesuusii. Guyyaa har'aa jalqabee waan mul'ata keef hin taane si biraa deebise isa mul'ata keessa duukaa buutu. Harka ol kaasaa isin xumureera. Maqaa gooftaa Yesuus jedhaa. Guyyaa har'aa jalqabee waan mul'ata koof hin taane Waaqayyoon harkaa fuudhee waan mul'ata kootiif ta'u naaf kenneera jedhaa. Waaqayyoon kenna moo hin kennu? Mee warra amantan akkamitti kenna? Uffee abbaa koo obsaa. Mee warra obsa beektan? Hin obsitu? Waliin caccabsinaati obsaa. Sababii dhaabiin mana keessaa dhabame waliin nyaatinaa. Sagalee Waaqayyoo nyaadhaa. Mee obsaan waatu dhufa jedhaa. Waaqayyo waa'ee keenya waan barbaadeen godha moo hin godhu? Gaaf tokko dhaggeeffannee warra eebba barbaadan eebbisina argatu. Natti hin banne kooko ishee natti hin banne dhala keetti hin badin naan jedhe. Sitti hin dukkanaa'in naan jedhe. Gaaf tokko miilla isaanii tottore akkoo miilli gaafa tortoruu hin dhukkubeen qorumsa guddaa ture. Asii fudhadheen gara mana yaalaa deemee namni tokko kan naan jedhe hin qabattaa naan jedhe eeyyee nan qabadhan jedhe. Isa booddee wajjin takka rakkadhee mana kootti fudhadhee galee mana yaalaas geessee miilla sana irraa miiccee Waaqayyo ishee eebbisu haati manaa kabbeen ayyaadadha. Kabbee goboziidha beetoon. Fuutee miiccitee bareechitee dhidhiibdee akkanaan jettee akkoon koo. Mee warra eebba barbaaddan abaarsa fuudhaa eebba fudhadhaa galaa. Dhugaa arraba isaa irra wanti beena irratti dabne jecha tokko naan jette. Jechi sun garuu na keessatti hafe. Inni muusan mee nama si biraatiin abaarsa moo eebba barbaaddaadhiin? Xumureeraan abaarsa moo eebba barbaaddaadhiin? Eebbisi argatodhi. Kanarraa kan hafe waan jette naan jette koonko narraan gore naa raawwate. Iliyaasiif Elsaa'iin osoo wal duukaa deemanii Elsaa'iin hojii isaa hundumaa dhiisee isa duukaa ture. Gaaf tokko garuu yeroo Iliyaasitti butamu keenyaani Elsaa'ii fi Iliyaasii wal faana osoo deemanii Iliyaas akkana jedhan na biraa hafennaan si biraa na bodeen. Namni murtoo qabu galma ga'a. Namni murtoo qabu galma ga'a. Namni murtoo qabu galma ga'a. Yeroo baay'ee yeroo na ture beektu namni baay'een dhufe hin maraattee sammuu keessa sirrii miti maal hojii awwaara kana keessa ciistaa kan jedhu jira. Har'a garuu inni achuma jira Yesuus garuu kanaafi wal duukaa turan. Gaaf tokko garuu
yeroo waaqayyoo hojii Esaayidhaan jalqabu ga'e. Maaliif seetan jalqaba iyyuu akka inni qalee nyaachisu kan godhe qotiyyoo sarkaa kan fuudhee hafuurri waaqayyoo gaafa irra bu'eedha. Yoo hafuurri waaqayyoo sirra bu'e laphee kee banama. Waldaa kiristaanaatiif biyya keetiif eebbataadha. Maqaa Yesuus laphee kee hafuurri waaqayyoo argatu. Isa booddee akkas ta'e Yordaanos ce'anii amma Eliyaas osoo si jalaan butamin maal sii godhannaan qabeenya hin jenne birrii hin jenne utuu anaaf siitii xaafii jenna mitiire ergachi ga'anii booddee ayyaana sirraan barbaada. Isa gaa'ela Eliyaas yoo ija narraa buqifachuu baatte hin argatta. Harka ol kaasi. Namni hamma dhumaatti Kiristoos irra jaasaa kaa'ate hin milkaa. Hin milkaa. Har'a tokkoof isa dhuma abaarsan isin biraa cabsee gala. Ameen. Na gargaara Waaqayyo. Dhuga ba'umsaaf an deebi'a. Ameen. Kana booddee xumureera. Isa cimaa na gaafatte gaafa inni butamuuga akka jedhanii namoonni baay'een Esaayidhaan biraa deebii amma si jalaa butamuudhaaf akkam gootaa jedhanii akkam gootaa si jalaa butamuuf jennaan isa dhiisaa jedhe anuu waan an godhu beeka. Namni fuulduratti deemu dudduuba isaa ilaaluu hin qabu. Waaqayyo akka haadha manaa Looxi isin hin godhin. Dudduuba ilaaluun nama miidha. Kana booddee Waaqayyo hojii jalqabe kaa akkamitti jalqabe seetan gaafa Eliyaas biraa butamu dhaqeetu Yordaanosichar ameen. Yaa Waaqa Eliyaas ameen. Yaa Waaqa abboota kooti ameen. Mee ameen. Har'a akka tasii baate waa addaan hirama'e. Addaan hirama'e. Addaan hirama'e. Addaan hirama'e. Dhiigatu yaa keessa. Dhiiga see gadi. Dhiiga see maal godha? Dhiiga see. Fudhatan iyyuu. Sti bayyeesu jedhame. Mee Waaqayyo waa addaan baasa jedha. Dhiiga ishee maal goota? Dhiiga ishee kan naqaa jira? Hin ajjeefne. Addaan baasa jedhee tani. Eshi. Na ilaali. Na ilaali. Na ilaali. Hin gadhiisu, hin gadhiisu. Hin gadhiisu, hin gadhiisu. Kota jas. Daf. Tok. Sagalee guddaa. Isa dhumaa gara biddaa deeme. Kottu qaba. Harme akkam ayiso maan? Maan? Maan hin maani? Hin maani maani? Fayyaadha maa jalqabe. Ishii? Keessa dhibbatanii qabanii? Waan humnaa kana yaadeen. Ishii harmee koo? Ayiso. Mucaan kun fayyaadha. Waaqayyo akkasiin jedha. Du'a sirra dabarseera. Amama miyyaa. Gara malee maal ta'a? Inuma yaa. Dhiigi sun bishaannaa fida. Dabsiitee karaa baas xumureera xumureera. Qophaa hojii hojjennu qabna amiin jedha. Mee warra hojiidhaan manaa baata. Waliin dhiibnu har'a ameen. Ohohoo jedhame. Innarraa gudiidha jedha. Abjuudhaan waa argitee jirta laata? Ayyalala. Ishee kana moka godhana seetan. Islaala. Ayyala wala kanaan geetu. Addoof godha. Mitiire. Har'a gaachii baafna. Amiin jedha. Harka balleessi. Go! Uuyya sagalee guddaa. Kun hafuura abaarsaati naan jedhe Waaqayyo. Sagalee guddaa eegata. Eegata. Tokko. Lama. Isa dhumaa. Ati moo rakkoo tokko qabda. Ati rakkootti nama kofalchiisan. As ilaala dinqiidha kan ishee kana ammoo amiin jedha. Inni ilaala galanii Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Yordaanos addaan hirama. Har'a Waaqayyo rakkina kee addaan sirraa'e.
Sila ba'aa baatte yoo dhufte ba'aa lafa keessee ulfina fuutee galta. Gurbaa miin jedhi. Sagalee guddaan. Sagalee guddaadhaan. Sammuusaa jedhi. Sammuusaa jedhi. Sammuusaa. Gadhiisee. Gadhiisee. Nambaa jedhi. Nambaa. Iji keessa ba'i. Tokko. Lama. Isa dhumaa. Ciao. Aizo anke mosii dhufaan jira. Ati immoo waan hin dhiibne qabda ka'i. Amma gaasinii jalqabeeraa min jedha. Wow! Kadhadhaa bitan fuudhee bitan. Jam! Kadhadhaa bitan. Bitan kadhadhaa. Kadhadhaa bitan. Yes. Naqabeera. Kadhadhaa. Kadhadhaa namicha kana. Waaqayyo hafuura zariidhaan dhufe akka biraa jiru. Kadhadhaa fi biliis. Biliis kadhadhaa na gargaara. Biraa haa kutu Waaqayyo. Maqaa Yesuus. Yesus. Nagameera. Sagalee guddaadhaan. Sagalee guddaadhaan. Tokko. Lama. Isa dhumaa. Waa Yesuus galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Waggaa meeqa? Galamaan. Waggaa lama. Takka namni sitti na jiraame? Namni sitti na dhaabbateera. Maal ta'eera? Isti dhaabbateera jedhaa. Isti Iyesuus moo'eera jedhaa. Iyesuus harmeen koo isaa dhufte. Harma kee irratti sii kadhadhasi. Waaqayyo hafuura kaanserii waraaneera. Mee ameen. Mee waraanameera jedhaa. Maal ta'e? Natti agarsiisi. Hammam ta'a? Hammam sira ture? Harka badde. Ishee Waaqayyo kanumaan gargaara. Akkasinaan jedhe Waaqayyo. Waraansa kana har'aa jalqabee irraa kuteera. Har'aa jalqabee irraa kuteera. Nagaan sii ta'eera lammeen jiru beeku. Mee Iyesuus moo'eera jedhaa. Kai. Korban kana maaltu lafa sii mara? Torbee lafa naamara. Lafa sii mara kottu. Harka ol kaasa. Waaqayyo si rakkise sirraa adda baasee. Korban kana biti yeroo kaatu maal taatu? Lafa sii mara. Wow! Gargaara gooftaa. Isheedhaaf kadhadhaa. Dafa xumurreera hangalla. Sagalee guddaan. Tokko. Lama. Isa dhumaa. Iyesuus maaliidha? Mee Iyesuus moo'eera jedhaa. Eessaa dhufte? Siin kadhadha. Zum jedhee sirriin. Sagalee guddaan. Sagalee guddaan. Tokko. Isa dhumaa. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Ameen. Ish xumureera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Elsaa'iin ilaalcha isaatuun jijjiirin duukaa bu'eetu Waaqayyo gaaf tokko gaa Elsaa'ii wajjin hojii jalqabe. Amma namni dibame furmaataaf ta'a moo nama hidhuudhaaf ta'a? Mee warri yeroo dhufaatii godha geessan gammaddan? Siin toleera? Dhageessanii turtanii? Dhuguma moo kam? Amma gaadhaadha. Yesuus gaafa na dibe oo jedhaa gaa. Gaafa ulfina narra kaa'e nama fokkisaa bareeche. Mana caatiitiin na fideetu